Warri haadha faaxetti aartanillee. Abboo haa saqan abbaan barbaadan saqqalamaana wanni waan godhu tokko hin jiru. Ani waan akka kana ka waan godhu tokko hin jiru. Abbaan barbaade haa saqqan. Maa dhiira kaayiroo dhungattettan abbaa dhiira kaayiroo ka barbaade jaarsa godhee ka barbaade obboleessa godhee ka barbaade waan barbaade godhachuu danda'a. Eegeen tiyya akka barbaade yoo ta'e jechuudha. Abbaan barbaadan saqqalama inshaallah sheekii taatan intala qeesii taatan saqqalama abbaan barbaade jechuudha. Achirraa hafe immoo kadiiriin narraa dhoogga. Ani kadiiriin narraa dhoogga. Kadiiriin narraa dhoogga. Dhiisi bakka. Bakka dhiisani mucattii miskiina dhiisani bannaatachu keessan hin nyaattu keessan hin dhuydu bakka. Maaliif isaan kabajjee waliin nyaadhee waliin dhugee abbaan isaa sun isii sun jechuudha. As natti siqi naan jedhee hin beeku. Ufii ufiitii yoom nyaata bilcheessan saanii qabatanii na jala siqanii na nyaachisan akka finna isaaniititti. Argitanii na nyaachisan. Gaafa isaan bultii na diidde jettee isiin gadi baatee asirraa haasofte abbaa san laalee, haadha san laalee, obboleeyyan isii san kan dhalaa kan intalaa laalee bultii diige yaa rabbi ati argite jedhee afaan kiyya qabadhee irraa cal'ise. Hadha maal barbaadan? Mana keessaa isa jala teettee haasofti sa'aatii sanitti isiin. Sa'aatii inni ila kunoo surree asi gattee deemte. Bagaa gatee godhadhu surree akkaatuu mana keessaan qabdu yaa akii. Bagaa sii gate surree gatee deeme kadiir surree miti ati paantii dhaltuutu osoo argitee hin godhatta paantii akkaatuu shaantaa keessaan qabdu yaa obboleessa kiyya godhadhu bagaa sii dhiise surree mudhii sitti badhate mudhii si badhatte san maal goota seeta makiin saffii fidiiti qanna sisiisiiti godhadhu surree sana yaa obboleessa kiyya surree akkaa mana keessaan qabdu ati. Argitee surree akkaa mana keessaa hin qabdu gatii ta'eefi ani la kunoo shaanxaa guutuu qaba uffata ila achi laadhin shaanxaan sun hundi kiyya jechuudha. Argitee ani uffata shaanxaa guutuu qaba. Argitee surree akkaa mana keessaa hin qabdu waan ta'eefi wallaa surree beekaa sii dhiise kadiirii kiyya surree jechuudha waan gootu surree godhadhu sii dhiisee jiraan surree. Wallaan osoo lama sadi godhee dhiisee fiiyyu natti tola. Wallaa shaanxaa guutuu qaba. Osoo lama sadi godhee dhiisee fi natti tola. Surree akkaa kadiir mana keessaan qabu. Surreen inni godhatu wallaahi surree bijaamaa hin godhadhu hin geettu jechuudha. Dhageettanii bijaamaa hin godhadhu hin geettu. Kanaafuu yoo an beekaa sii dhiise yaa kadiir kiyya beekaa sii dhiiseeti surree tante jechuudha. Surree sani baqasiiti bakka lama godhii godhadhu yaa bukkee. Ati bukkee waan taateefi yoma saniiyyuu ta'eetiin jedhe ila kunoo surree asii gattee maalii taatee deemte. Baga deeme kaa godhadhu kaa maal rakkoo qaba ati maaf keette anaga obsaa waliinuu taa'eetiin jedhe yoo xiqqaate naannoo ji'a tokkooti. Ji'a tokkoo fixe jechuudha hanga obsaa bira dhaqee jedhe. Haguma obsaa teknoo bira dhaqee ji'a tokko fixe. Surree tiyya san maal godhuu mana keessa kaayatte suunfachuufi suunfadhu kaa. Bukkeen qaraa akkasuma jechuudha. Dayyuusni akkasuma qaraa. Ka osoo jiru surree keessatti du'e qaraa akkasuma waan ta'eef bar hin qaanfatu jedha bar. Ji'a tokko guutuu jechuudha. Bijaamaa ani shintibeetii keessatti gatee lixe ji'a tokko guutuu mana keessa kaayateetiin hadha ila kunoo ila surree haadha faaxee ila kunoo surree asii gattee lixxe ila kunoo allaala ji'a tokko bar argitanii ji'a tokko naannoo ji'a lamaatiif deemaa jechuudha. Nama kanaan an dhiirummaa tantee hadhan si tufe. Keetii harargee akka kan keetii dayyuusa harargee keessaa harargee akka kan keetii dayyuusa hin argine ani. Harargee akka kan keetii osoo gadi dhumate hin argine ani. Harargee akka kan keetii odoo surree keessa jirtu duute hin argine ani. Nama kutaa ofiitii hin tolle barate. Nama shamarran kutaa ofiitii hin tolle barate. Nama obboleetti tantee ta kutaa tanteetiitii hin tolle barate. Nama sanii hin tolle barate. Nama shamarran bari harargee bari yoo karaa irratti argite Finfinnee keessa zoor jettee nagan gaafanne bar baxxattee jalaa dheessitu maaliif muka huddussi tumti kaa shamarran harargee. Gadi si jala hin jettu jechuudha. Muka huddussi tumti. Boolee Mikaa'el keessa ol jettee deemta ati. Irra caalaan Boolee Mikaa'el keessa shamarran harargeetitu baay'atanii jechuudha. Ol jedhee hin deemu Kadiir Boolee Mikaa'el keessa. Kadiir makiinaa malee gadi baheetiin lafa hin Taap taap godhaa konekshinii na qabaa jira. Maal na gootan as jalatti. Taap taap godhaa. Argitanii taap taap godhaa. Ilmi nama ilmi ilmi namaa jechuudha argitanii ilmi namaa rakkatee balbala namaa hin dhufu. Ilmi namaa jechuudha namni nama ta'eetiin rakkateetiin kan balbala namaa hin dhaqne hin jiru. Rakkinni qarshii balbala isaa nan finne. Ila wanni isin beekuu qabdan. Rakkinni qarshii balbala kadiirii nan finne ani. Yoo sanillee ta'e ani jechuudha hanga torbee takkaa isa bira taa'ee paaspoortii kee megereshiina galfadhee ka'ee maatii kan koo biratu gal'aatu isa bira na fide. Paaspoortii kiyya immigireeshiina galee ka'ee kennee ka'ee maatii kiyya bira galaa jedheetiin isa bira dhaqee jechuudha. Malee an Kadiiriin dhiirummaan laakkayeetii miti. Wallaahi Kadiiriin rabbitti kakadhe, rabbitti kakadhe. An Kadiiriin nama osoo baambarsii itti uffise daa'ima daa'imman arabaa jechuudha, baambarsii itti uffisee irraa jijjiiru san Kadiir isa naan daa'imman saniin garaagarummaa naan qabu Kadiir. Daa'imman arabaa tan baambarsii itti uffisee irraa jijjiiru argitanimi, rabbi aliisatti kakadhe, Kadiir daa'imman saniin garaagarummaa naan qabu. Bar nama bar yoo ol fuudhe bar hanga lukkuun ulfaatu ulfaanne bar Kadiir. Osoo ol fuudheeti hanga lukkuun ulfaatu Kadiir nama harka kiyya keessatti hin ulfaanne bar. Akkamitti osoo dhungadhee jedhee, osoo maalii godhe, maalii akkasii yoo ta'e, haaraa is big shame. Dhugaa rabbi si haa qaanfadhu. Mee yaa obboleessa kiyya, qaanfadhu, qaanfadhu. Harargeen bukkee akka kan keetii kanan qabdu, qaanfadhu. Harargeen fadhiidoo akka kan keetii kana eessaa akka fidden beeku, qaanfadhu. An guyyaa takkaa namarraa ol bahee waa dubbadhee hin beeku. Guyyaa takkaa namarraa ol bahee waa haasa'ee hin beeku. Garuu bukkee akka kan keetii kana yoo bukkeedha jedhanii ittiin himne, fadhiidoo akka kan keetii kana yoo fadhiidoodha jedhanii ittiin hin himne, an uf ta'ee as bahee an sitti hima. Ila an argite akkanatti kaameeraa foo taa'ee sitti himaan. Harree akka kan keetii kana yoo harreedha jedhanii itti hin himne, uf hin beektu jechuudha. Uf hin beektu. Warri shamarran ammoo Kadiiriif jecha as jala teettanii waa haasoftan, Kadiir hudduu keessanitti haa galu ishii. Ila Kadiir hudduu keessanitti haa galu. Inni nu hin jiru, hannummaan jirtu sanutu hudduu keessanitti haa galu. Warri Kadiiriif jecha as jala deemtanii afaan bantan jechuudha. Kolkoloota. Warri as jala teettanii, inshaallah ila Arsii miti maafi ollaa kiyya balbala tiyya hin ta'in. Hudduu kan keessatti haa galu Kadiir. As jala teettee afaan bante anatu isinitti hima anin. Argitanii, Kadiiriif jecha kilmaa takka hin dubbatina. Obsee jalaa cadhisee jiraan. Obsee bar kilmaa takkatti dubbadhee hin beeku bar. Gaafa inni asirra baheetiin baxaraanee inni afaan banu san illee namni keenya cadhisi jennaan jalaa cadhisee jiraan. Namni keenya jala hin dubbatini, cadhi. Irraa hin haasayini, cadhi. Kan akka Aslii, kan akka Reeddii, kan akka Mubaarakii, kan akka Riil Jifaar, kan akka Abdulwaahid Baalee, kan akka Umarii irraa dhiisi. Faana deemtee hin haasayini, dhiisi. Dhageettani, osoo gaafa maalii na qabanii, ila dhaggeeffadha. Osoo gaafa gaadii na qabanii haa fe'uman lufaa jette jedhan. Osoo gaafa gaadii na qabanii fe'umatti lufaa jetteedha. Osoo gaafa inni asirra baheetiin eegee banee iyyuu san anammoo jechuudha isa zaqaa zaqsiisee hadha Kadir lammatan deebi'u natti jechuudha. Hadha Kadir lammata natti hin deebi'u. Sareen jechuudha. Argitanii, sareen. Bar gaafa sanillee jechuudha ila nadhaadatee, ila argitee, Arsii miti Arsiin 50 baatee haa dhuftu naan jedhe bar. Si'ii miti Arsiin 50 baatee haa dhuftu, natu muka itti naqa Arsii naan jedhe. Arsii ma tokkichatu gadi isa teessisee dhugaa san ila biyyee nyaatee koomee kiyya na arraabee fixate. Ati isa sanii bar. Argitee, illi kiyyaan sii qabe, argitee miti, illi kiyyaan sii qabe jechuudha. Intalli akkasi. Intalummaan qabu waan. Argitee, intalummaa hin qabu an. Ila maal dhaadatee bar, hin dhaadatee bar. Si'ii miti Arsiin 50 yoo yaatee dhufte an dantaa Arsiin qabu, Arsiin hudduu harree, hudduu harree galtii jedhee bar. Arsiin hudduu harree galtii jedheen, na eegi jedheen. Na eegi, kilaazeerii itti baasisiisee, kilaazeerii itti baasisiisee afaan isaa, afaan isaa mana hidhaa dhaqee sa'aatii 4 irratti jechuudha, guyyaa lammataa sa'aatii 4 irratti kokkee isaa akkanatti qabanii isa fuudhan. Ila maaliifu himannaan tokkoffaan intalli Wallaggaa irra bante, kan intala Wallaggaa birrii irraa fudhatee saamee tumeetiin intalli Wallaggaa irra bante, galmeen sun banaa isaa jira. Ilaalchitee, galmeen sun banaa isaa jira, kan intalli Wallaggaa doseen intalli Wallaggaa irra bante, mucayyoo Wallaggaa miskiintitti jechuudha, inni warqii irraa mulqateetiin warqiidhaaf jecha birrii 1000 irraa fudhate sun jechuudha. Doseen suni, himannaan sun mana hidhaa isaa achi isaa jira jechuudha. Argitanii, achi isaa jira. Uduu sun achi isaa jiru kiyya irraan isaa dabalamee jechuudha. Guyyaa gaafa lammataa gaafa sa'aatii 4 irraa lubbuu isaa akkana rarraasanii otoo isa fuudhuu danda'an, lubbuu isaa jechuudha rarraasanii kan isa fuudhuu danda'aniitiin jedhan, ijoolleen keenya irra na dhooggan. Dhiisinaan jedhanii. Dhiisinaan jedhanii ijoolleen keenya afaan qabanii irra na dhooggan. Afaan qabadhee irraa cadhise. Hadha afaan qabadhee irra maal barbaada? Maal barbaadaa jedhaa bar? Maal barbaadame? Namni bakka itti nyaa bakka itti bakka rafutti achi ka'ee achitti fincaanu shintibeetii akkaa mana keessaa hin qabne, jireenya akkaa hin qabne, ka osoo jiru du'e ana maal narraa barbaadaa jedhaa bara. Mee na hima waan inni narraa barbaadu mee. Mee gaafadhaatii na hima. Mee warri isa dhiyaattan gaafadhaa maal irraa barbaaddaa jedhaa na hima. Haati Faaxee surree asii gattee lixxee jedhe. Surree eega gatee lixe surreen ila kunoo ila asii qabee haga asiititti mudhii isiiti kun asii qabee haga asiitti mudhii isiiti. Ee, mudhii kiyya alhamdulillaahi Rabbin naa kenne. Ana Rabbitu naa kenne jechuudha. Ila kunoo mee maal jedha, mee nama meeqatu na laalaa jira maaf hin jedhu. Mee nama meeqa soddaan na laalaara, soddaatiin na laalaarti, obboleessi jaartii tiyya na laalaara maaf jedhu. Ila kunoo asii qabee haga asiititti mudhii isiiti. Mudhii kiyyaa mee hagana sitti badhate maal godha seeta, akkana walitti siisiiti godhadhu garaa jalaan. Mudawwara daalattii takka argitee miti ta ibiddis shiishaa sirra fide takka. Mudawwara daalattii takka jechuudha, ta gaafa galgala naafii bira deemu, borumtaa naafii bira deemuuf galgala godhattee mana keessaan deemtu san jechuudha. Mudawwara daalattii san jalaan godhadhu. Eegee qullaa qorrisi keessa yaa'aa hin deemini, Finfinneen hin qorriti waan ta'eef. Boolee Mikaa'el sirri qorriti. Mudawwara san jalaan kaayadhu jechuudha. Eegee san si haa shaffanuu jechuudha. Argitee, paantii tiyya yoo achi dhiisee dhaadhe, paantii tiyyallee itti kaawwadhu. Itti kaawwadhu yoo jiraatte, paantii tiyya yoo jiraatte itti kaawwadhu, yoo gatee lixee jiraadhe jechuudha. Yoo achi dhiisee lixe. An guyyaa san maqarabaa gatee, shaashii gatee, qamisii gatee, waan gatee hin beeku. Tokkoffaa aarii irra jira. Dhufanii ijoolleen ijoollee faana bahee deemee jechuudha. Meeshaa sa'aatii saniif ijattii qofa jiru duuba fudhadhee bahee lixe. Kan achi hafe meeshaan kan koo haganatu hafee hagasitu badee jedhee waan takka waan irraa dubbadhee waan isaan irraa gaafadhe hin qabu. Anitti dhiisee biraa deemee jechuudha. Isaaf isiillee guyyaa gaafasii addaan galle. Waa'ee isii anaa kaasu argitanii, waa'ee isaa anaa kaasu argitanii, kilmaa takka hin dubbanne. Afaan kiyya qabadhee cadhise. Bultii isaanii ta hidda qullubbii sanillee tan ebelu nu diiga jedhanii sababaa godhanii isiin mana keessa buna danfifattee teettee. Bar ani Rabbi alii isatti kakadhe, shaay burcuqqoo isii yoo osoo shaayii itti dhugaartu argaa bar. Yooma yaaddanuu bar yooma itti fakkaatuyyuu isaan yoo akka ofii tasaakka'eefii jira, wanni isaan hojjetan sun tasaakka'eefii jira jechuudha. Yooma yaadan isiin mana keessa teettee sa'aatii san bar buna danfifattee midheeffattee teettee akkanatti burcuqqoo isiin buna, sinii isiin buna dhugaatu san beeka, sinii mana isii keessaa beekaa jechuudha. Dabal jettee teettee akka ofii girgiddatti dhokattee akka mana isii wannoo kaameraa jalatti sittee teettee buna, sinii buna isiin itti dhuddu beeka. Inni ammoo mirqaana qaba. Mee namni jaartii hiikee akkamitti mirqaana yoo bukkee akka isaa ta'e malee. Jaartii nikaa irraa hiikee ka'eetiin namni akkamitti makiinaa keessa taa'ee caatii qamaafa ta'e haasa. Mee na himmee. Ati kan Arsii, ati kan Harargee, ati kan Jimma, haadha manaa tan ta'e, xurii tan ta'e, gudeeda kan kee, sarbaa kan kee irraa haadha manaa kan kee hiittee, haadha manaa kan kee ofirraa baasteetiin isiin si biraa meeshaa guurattee lixxee, ati akkamitti sitti tolee qamaatame? Mee na himi. Yooma dhugaa ta'eeyyuu bukkummaa ofii agarsiisee jechuudha. Caatii afaan kaatee yooma dhugaa ta'eeyyuu bukkummaa ofii agarsiise. Yooma wannummaan sun dhugaa ta'eeyyuu. Kan isiin mana teetteetiin inni ammoo makiinaa keessa taa'ee harka dhayanii miti jechuudha. Hayaa ta'e, na'am jedhee fudhe irraa dubbadhee gabbayee. Tan gaafa dubbadhee al irraa bahee dubbadhee lakki akkas godhe, lakki akkana ta'e irraa haasa'e hin haasofne bar. Bultii didde naan jedhani, okay. Afaan kiyya qabadhee jedhise. Haadha maal abbaa ofii ta'uufi, maal abbaa ofii ta'uufi, maal maal barbaadeeti hadha gadi bahee alba'a. Mee warroonni sa'aatii san keessattuu sabboona Harargee kan jettu jechuudha. Konkaan mataa booyyee bukkeen akka isaa sun jechuudha. Mee natti mi koottuuti ka isaa waliin gastii isaa keessa teettee afaan bantu san. Kadiiriin keessan surree akkaa hin qabu, surree san jechuudha. Hodhii godhu jedhii itti himi nasiyaa dhaamiifi. Surree akkaa mana keessaa hin qabu, surree san jechuudha. Ta inni qabu shintibeetii keessaan dhaabatu sani surree san fuudhiiti godhadhu jedhiin. Surree san erga dhiisee biraa lixe an ji'a tokko lakkoofsiise. Erga obsaa tekinoo bira dhaqee iyyuu ji'a tokko lakkoofsiise. Maatii keenya bira hanga deeme bulii sham torbaan tokko bulii 10 taa'ee dhufee jechuudha. Ji'a tokko naannoo bulii wayiiti. Surree san hanga hadhaa mana keessa kaayatee qabatee taa'ee hadha gadi baasee jechuudha. Kun ammoo Jibba surree tiyyaa osoo hin taane hodhisiifadhuu laata? Way surree wayii isa bira gata jetteetiin gata jettee na himattii laata? Way surree wayii akkanatti achi gatee mana isaaniitti gate jetteetiin nama na himattii? Hodhisiifadhuu laata? Dhiisuu laata? Jedhee bakka qalbiin isaa tun akkana godhatte. Anin miti ani hin beekuu jenne maal isiniin haa jedhani maal gaaf wayii wanna wayii narratti erge na hima kana birri wayii qarshii wayii isarra kagaltee jirtu wayii rissiitii qarshii sanii narratti erge rissiitii ka biraa hafee jechuudha maqaa isaa lagachuudhaan kan ka'e rissiitii qarshii sanii kan inni narra erge dileetii godhe an jechuudha isaan dagachuurraan kan ka'e isiillee dagachuu isallee dagachuudhaan kan rissiitima saniyyuu dileetii godhe an jechuudha. Inni garuu surree tiyya mana kaayatee hadha dhufee akka didhuu asirraa haasa hadha dhufee akka bukkee asirraa haasa jechuudha. Bukkee ta'uu isaa immoo ragaa bahee jechuudha. Warri itti dhiyaattan Harargee ta'ii, Arsii ta'ii, Jimma ta'ii, Wallagga ta'ii, Kadiir ilma hubbannaatitti warri dhiyaattani surree haadha faaxee sani mudhiin badhoodha. By the way hin beektanii gara mudhii gadii kanan furdadha. Hin beektan jedhee yaada. Gara mudhii gadii kanan furdadha. Isa yoo taate eegeen isaa kunoo kana jechuudha. Kunoo hagatti hagana kunoo kana. Dirree kana argitanii osoo kuwaasii waan irratti taphataniiti kuwaasii irratti taphachuu danda'an. Duuba dura isaa walii hin beektu jechuudha. Xaawulaa kunoo kana jechuudha kana. Argitanii gogaa kana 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 ila. Kana waan ta'eef sitti hin taatu hin beenna surree haadha faaxee sanii waan godhu makiinsaffii hidee yoo qarshii ittiin hodhisiisu hin qabne qarshii ittiin hodhisiisu yoo hin qabne anin ni ergaafi haa godhatu. Barri dhumatee bar. Surree tiyya mana keessa qabatee taa'aaraanii miti godhachuu dhabas dhumatee agatti masan. Ji'a tokko wayiifuu qabatee taa'e osoo jibbe osoo rakkate osoo wanna baasee gataa bar. Mee bar ilmee kun barri wallaalummaa akkanaa irraa booda akkanaa mee na himaan laalame. Jibbee mitis badduudhaa miti surreen tee sun tan ijaan arguudhaa hin taanee miti. Maal godhu mana keessa qabatee taa'e. Maal godhu kaayatee achitti lubbuun qul qul qulitti jetti. Surree akka waan mana keessaa hin qabnee fi waan bukkee ta'eefi jechuudha. Kanaaf surree san fuudhiitii kaayadhu jedhaanii dhumate dubbiin. Surree san fuudhiitii hodhisiifadhuutii godhadhu. Yookaan ammoo jaartii ofiititti haa godhu. Haadha manaa isaa ta bira teettee jalaa haasoftu sanitti isii sanitti haa godhu. Isiinillee tam akka isaatii jechuudha. Ani naafiif Kadiir garaagarummaa takka naan qaban. Yookaan Kadiiran arge ta'ee naafiin arsii taateedhaafi miti. Garaagarummaa takka naan qaban. Isaaf isiin illee sazeemtu zaat. Anaaf 0.1 garaagarummaa takka naan qaban. Osoo gara natti hin himtanii. Tan dhiirsa moo jette gabayaa baate ceelaate jechuudha. Bukkee ta'uu isaa bukkummaa ta'uu isaa isitu akkanatti manazzaree itti hime akkanatti. Akkanatti manazzartee itti himte ati bukkeedha jetteeni. Argitanii ati bukkeedha ati nama nama jireenya hin qabne nama jiruu hin qabne jettee akkanatti zarazzartee itti himte jechuudha. Bukkee ta'uu isaa haadha manaa isaatiin ragaa bayani. Waan ragaa ba'u tokko hin qabu ani. Innillee san amanee fudhatee jira. San laxafatee okee jedhee farramee fudhatee jira. Kana gatii ta'ee fi waan biraa osoo hin taane isin ammoo itti hima. An amma waan isaanii haasa'uu hin barbaadu. Argitee? An amma waa'ee isaanii haasa'uu hin barbaadu. An gaafas maybe waa baay'ee gatuu danda'a achitti. Ani irraa waan hin beekneef jechuudha. Waa baay'ee achitti gatuu danda'a. Uffata hedduu achitti gatuu danda'a. Shaantaan kiyya banaa jira. Akka kaleessumtii isii waliin galgala sa'a 11 dhufne. Guyyaan lammataa bar gaafa isii waliin mana sanitti deebine bar. Guyyaan lammataa balbala isaa dhaabadhe suni gaafa isii waliin achitti deebine. Guyyaa tokko ganama bulee obboroo bahee biraa lixe. Guyyaan ta lammataa ammoo ta galgala naafii waliin achitti deebinee bulle san. Aniif Kadiir kan wal argine guyyaa lama qofa. Mee guyyaa lama kanaan ala haati faaxee na argiteerti haa jedhu. Guyyaa lama kan isaan wal arge jechuudha. Biraa bahee lixe. Gatii kana ta'eefi maybe galgala gaafa dhufnee sani uffata hedduu isinis kan baadiyaa irraa fidde anis kan miicee achii fide uffata hedduu gadi yaafnee kaan wanna goone kaan walitti wanna goone dhibne uffata hedduutu maybe isa bira jiraachuu danda'a. Dhageettanii uffata hedduutu isa bira jiraachuu danda'a. Gatii kana ta'eef walitti hodhaatii hodhaatii godhadhu jedhaani hodhatee haa godhatu. Dhumatee baraan fixe. Wannummaan surraa tiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee booyaa ooluuf maali? Bar surraa tiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee booyaa bar. Miskiina wallah. Surraa tiyya qabatee shintibeetii keessa qabatee booyaa bar aniin tun bar wallah seenaa galmeessee bara. Bar inni arge surree tiyya qabatee shintibeetii keessa dhaabatee wuy. Osoo wallaahi dhungadhee jiraadhee dhiirota manatti ol oofaami jedha. Dhiirota mana akka eessa fi kamii manatti ol oofa inni mee? Osoo akkana sa'ee jiraadheetiin jedheeti dhiira hedduu mana kanatti ol oofaami. Haa yaabata abboo. Dhiira hedduu mana sanitti manni isaa mana shaarmuxaa ta'uun ragaa bayaa jechuudha kanas ammoo. Maal jedhee odoo wannoo se'eeti dhiira hedduu manatti ol oofee isii eega. Osoo akkana isii se'eeti. Osoo akkas na se'e inni dhiira hedduu manatti ol oofee na daffarsiisa. Kana ta'uu nooree maal inni manni isaa mana shaarmuxaa ta'uu manni isaa mana koontiroobaandii ta'uu ragaa bahee jechuudha gabaabumatti jechuudha. Namni siree akkaa mana keessaa hin qabne namni jiruu akkaa iyyuu hin qabne mana manni isaa mana koontiroobaandiiti baay'ee. Manni Kadiir Hubbanaati jabin manuma koontiroobaandiiti. Bar namni siree jaartii ofiitti iyyuu maggaarajaa godhatee jireenya ofiitu iyyuu kophatti baafatee koontiroobaandii dhaltuu fidaa deebisu fidaa deebisu wanna godha. Guyyaa sanillee aniif inni waan biraa raawwatti wal hin geenne bar. Wanni biraa anaaf isa waliif fide tokko hin jiru. Ani isii waliin baadiyyaa dhufe inni intala ijoollee lama fideera ijoollee takka Arsii fideera takka Dajimmaa fidee jira. Tajimmaa akka kaleessumti akka kaleessumma guyyaa lama dura bira biraa lixxeerti jedhan Tajimma. Ta Arsii mana jirti. Arsii ijoollee Arsii Asallaati. Birrii 6000 fiddu malee Boolee Bulbulaa irraa rabbiin natti ragaadha rabbiin na uume sun ragaadha. Boolee Bulbulaa irraa hanga biyyatti galtutti birrii 6000 yoo sii fidaniitiin jedhani malee an birrii hin qabu jedhee mucattiin isa bira teetti. Mucattii tana isii ol galtu makiina yeroo isiin gadi alaa ol galtu makiina booda deebitee diini isiin ijoollee gaafatte ijoollee Harargee wayiititu iyyuu mana san keessa jira fooqii lammaffaarra galti isaan namoota tokkoffaarra galan gaafatte argitanii gaafatte jechuudha meeti jette Kadiir meeti jettee gaafannaan Kadiir gadi bahee jedhaniin ijoolleen. Kadiir meeti jennaan Kadiir gadi bahee. Kadiir gadi bahee jedhaniin as mucattiin agatti matanatti ala baatee ala irraa aanan wayiitii fi daabboo wayii bitattee deebiti. Birriitti liqeessee ala baatee daabboo wayiitii fi aanan wayii bitattee ala irraa deebiti mucayyoon. Dhageettanii isinif himaa ila. Dubbiin akka gadi isin buutti isinif himaa ani. Warri dubbiin gadi isin hin buune. Kana bitattee dhufti mucattiin ala gadi baateetiin ala irraa daabboo faanan bitattee dhufti. Haguma mucattiin ala irraa daabboo faanan bitatteetiin ol deebitu kanarratti isiin isa biraa bayaa jirti. Isa biraa bayaa jirti jetteen. Si biraa bayaa jirti. Si biraa gadi bayaa jirti mucayyoon. Niitii ta ofiitiifuu surree keessatti du'e. Ka nyaatu ka dhugu itti kenni ka'iiti. Achi booda yoo fanniftellee yoo ajjeeftellee waan fete gootaa jedheen ani. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Maal ol tarre? Nuti haadha faaxee akkuma nama kamuu nama feema nama guddaa nama hayyuu kamuu nama jaa Oromoon jaalatu kamuu simatan simanne malee hammeenna biraa miti. So Yooma saniitu ma isa maaltu isa galche Kadiir maaltu isa galche dhisi Kadiir Ah, maaltu isa galche kana feestaala maaltu isa galche dhisi dhisi Kadiir suuta Ma maaltu isa galche dhabarna Kanaaf ummata kiyya qaaliif gaarii warri haadha faaxeetti aartanillee Abboo dhiisa haa saqan abbaan keessan barbaadan nyaattu saqqana maana wanni waan gootan tokko hin jiru ani waan akka kana ka waan haa godhu tokko hin jiraattu jiru abbaan barbaade haa saqqalamu haa jiraattu maa dhiira kaayiroo dhiisa dhungattettan abbaa bakka dhiira kaayiroo ka barbaade jaarsa godhee ka barbaade obboleessa godhee ka barbaade waan barbaade godhachuu danda'a eegeen tiyya akka barbaade yoo ta'e jechuudha abbaan barbaadan saqqalama inshaallah sheekii taatan intala bakka qeesii dhiisa taatan haadha faaxee dhisi saqqalama dhisi abbaan barbaade miira jechuudha keessa bahi ka laafee achirraaf immoo kadiiriin narraa dhoogga ani kadiiriin narraa dhoogga kadiiriin narraa dhoogga ani dhisi bakka Ari keessa bahi. Mira keessa bahi. Waan biraaf toppikii jijjiiri bashannanii dhiisi kadhini nama dhuunfa tura naa ta'e. Haasa'u dhiisi maal gootan? Maal matu sagalche waa'ee Bakka kiyya. dhiisi Gaafa bakka duraa isin bakka dhiise bar sodaa isintu mataarran na baase bar. dhiisi dhiisi ammallee tufadhu dhiisi. An Wala gaafa duraa san bar gaafa odoo duraa dhiisu san baay'ee deebiin gadi bayeetiin likki isaa itti meetiin haadha na arrabsu bar. homaa rakkoo Gaafa duraallee isintu na arrabsiisiise. dhiisi ammallee. Jijjiira. Guys! Silkii kee kan bareeda hordoftoonni. እናንተ በቃ dhiisanii mucattii miskiina dhiisanii bannaatachu keessan hin nyaattu, keessan hin dhuydu, bakka dhiisa. እሺ, dhiisanii wallah.